Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa baga geessanii guyyaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa fannoo isaatiin egaa baga geessanii baga waliin nuun ga'e egaa inni gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos nu jaalatee hanga du'aatitti dhiiga isaa nuuf jedhee lolaasee foon isaa nuuf jedhee muree rakkina adda addaa dadhabbii adda addaa argee nuuf jedhee egaa wanni inni hin taane hin jiru. Hanga du'aatitti hanga lubbuun isaa darbutti nu jaallate nuti ijoollee addaam hundumaaf egaa nuuf dadhabee nuuf kufee nuuf ka'ee nuuf jecha Philaaxoos dura dhaabatee egaa hancufni fuula isaatitti tufamee fuula isaa kaballaadhaan rukutamee mataa isaatitti irratti egaa qoree itti kaawwisanii dugda isaa 6,600 yeroo 66 isa rukutanii jechuudha. Dugda isaa luqqisanii hanga foon isaa hin mul'annetti qaama isaatirraa uffata isaa irraa fuudhanii nuuf jecha kufee ka'ee dadhabbii kana hunda nuuf jedhee egaa waaqni keenya fudhatee jira jechuudha. Kanaafiyyuu egaa inni nuuf jedhee du'ee hanga du'aatitti nu jaalate nuti gatiin kun hundi nuuf kaffalamee ijoollee koo nuun jedhee gara isaatitti kan nu waame waaqayyo keenyaaf galanni yaa ta'u jechuudha. Nuti immoo jaalala isaa kana akkamitti ibsina ree maarree inni hanga lubbuun isaa darbutti mootii ta'e otoo jiru mootota biyya lafaa kana fuuldura dhaabatee otoo inni kan addunyaa irratti murteessu waaqayyo ta'e otoo jiru akka homaa hin dubbannetti callisee firdii isaa fuuldura dhaabatee firdii fudhatee kanaafuu nuuf jedhee kufee ka'ee nuuf jedhee du'ee dhiiga isaatiin kan nu fayyise egaa nuti immoo maal gochuu qabna jaalala isaa ibsuudhaaf egaa nuti har'a laphee keenya keessatti jaalala waaqayyoo jaalala gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos egaa laphee keenya keessa ol kaa'uu qabna. Isas immoo jechuun namarratti shira xaxuudhaan jechuudha. Nama jibbuudhaan akkasumas immoo wantoota hin taane namarratti yaaduu badeensa adda addaa namarratti dalaguu dhiisne nama nu gaddisiisaniif illee dhiifama goone nutis immoo nama gaddisiisne akkasumas dhiifama gaafanne egaa guyyaa keenya guyyaa du'aa gara jireenyatti itti ceene kana guyyaa inni du'a keenya fudhatee cubbuu keenya nurraa dhiqee dhiiga isaa lolaasee foon isaa muree foon kiyya kana nyaadhaa dhiiga kiyya kana dhugaa jedhee dhiiga isaa nuuf jedhee ilmaan addaam hundumaaf lolaasee egaa hanga du'aatti waaqayyo nu jaalatee jira. Nuti immoo dhiifama namaa gochuudhaan akkasumas namoota adda addaa namoota nu gaddisiisan isaaniifillee dhiifama goonee laphee keenya kana qulqulleessinee shirarraa tonkolee adda addaa laphee keenya kana qulqulleessinee jaalala isaa bichaa yaadatii gaarummaa inni nuuf hojjete kana yaadatii daa'ummaa keenya kaasnee gadaamessa harmee keenya keessa kaane hanga amma hanga umurii kanatti waaqayyo gaarummaa inni nuuf godhe kana egaa yaadachaatii maqaasaa galateeffachaatii ganama kaanii galgalas gaafa rafnu waaqayyoon keenya galateeffachaatii jiraachuu qabna jechuudha. Qaama keenya kana addunyaadhaaf binnee addunyaatti gurgurree lubbuu keenya kana immoo nuti nama wareegamni guddaan nutti kaffalame jechuudha. Kanaafiyyuu qaama keenya kana addunyaadhaaf kennine cubbuudhaaf bitamuu hin qabne jechuudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nuuf jedhee akkuma du'e kana jaalala isaa kana immoo laphee keenya keessatti yaadachuu qabna. Gaarummaa namaaf gochuudhaan obboleewwan keenya jaalachuudhaan namoota hundumaa jaalachuudhaan tokkummaadhaan waaqayyo akkuma nu jaalatetti otoo nuti isan jaalatin inni nu jaalate inni kaffaltii guddaa nuuf kaffalee lubbuu isaa nuuf wareegee nu jaalate waan ta'eef nutis immoo akkasuma ijoollee addaam hundumaa tokkummaadhaan jaalanne waaqayyoon nama yoo jaalanne waaqayyo jaalanne jechuudha. Kanaafiyyuu fannoo inni nuuf fannifame kana laphee keenya keessatti namoota jaalachuudhaan namootaaf gaarummaa gochuudhaan kanaaf qulqulluu foonsaa gaabbii gallee qulqulluu foonsaa akkasumas qulqulluu dhiiga isaa fudhachuudhaan dhaaltu mootummaa isaa waaqayyo nu haa taasisu. Egaa akkasumas immoo warri godaantanii jirtan anas dabalatee waaqayyo nagaan biyya keenyatti nu galchee waggaarraa gara biyya keenyatti gallee mana amantaa keenyatti argamne guyyaa kana akka kabajnu waaqayyo nu haa taasisu. Gaabbii gallee cubbuurraa deebinee waaqayyoon keenya yaadachaati gaarummaa inni nuuf godhe kan wareega inni nuuf wareege kan dadhabbii inni nuuf dadhabe kan
du'a inni nuuf du'e kana yaadachuudhaan waaqayyoon keenya galateeffachuu qabna. Egaa waaqayyo iddoo jirru hundumatti eebba isaatii fi jaalala isaatiin nu haa eegu. Nama waggaa nu haa taasisu. Waggaa har'aatitti immoo firii gaarii buusnee wangeela barannee faarurree dhageeffannee firii gaarii buusnee egaa guyyaan duuti keenya hin beekamu waan ta'eef guyyaa waamamnu hin beeknu. Waggaa har'aatitti immoo geenyetuma ayyaana kabajuu qofa otoo hin ta'in firii nurraa eeggamu buusnee egaa waaqayyo nama waggaa nu haa taasisu. Gara biyya keenyatti gallee nama ayyaana kana maatii keenya wajjiniin mana amantaa keenyatti gallee nama kabajnu nu haa taasisu. Firii nurraa eeggamu sana waaqayyo akka buusnu nu haa taasisu jechuudha. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota tiktaakii kiyya waaqayyo hanga du'aatitti nu jaalatee jira jechuudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya fayyisaan addunyaa Yesuus Kiristoos inni nuuf jedhee lubbuu isaa dabarsee nuuf kennee jira. Nutis immoo foon keenya kana addunyaatti gurguruu hin qabnu jechuudha. Addunyaa irratti dhaabannee waaqayyoon keenya galateeffachaati. Egaa akka jiraannu waaqayyo qalbii jijjiirannaa nuuf haa kennu jechuudha. Baay'ee sin jaaladha. Egaa du'aa ka'umsa isaatiin immoo waaqayyo nu haa ga'u. Turtii gaarii nagaatti.